Karaa guuttadhu konnaan jette, karaa guuttadhe dhufe. Guyyaa duraatti si bira dhufe, guyyaa bira, guyyaa duraatti si bira dhufe, ol seenuun dhoorkitee. Yaani nuti kun nagayaa, karaa nagayaatiin dhufne, guyyaa haasoma isuma ijaan. Assalaamu alaikum warahmatullahi wabarakaatu. Kabajamtootaa fi hordoftoota kiyyaa, jira jirtu kuni. Kabajamtootaa fi hordoftoota kiyyaa, jira jirtu, bakka jiraattan isin jaa. Egaa salaamtaan tiyyitoonni irraa burqitee bakka jirtan maratti isin biraa hageessuun isin jaa. Har'a wanni maal qabattee dhuftanii jechuun keessa hin oolamu. Wallaahi har'a waan ajaa'ibaatiin qabadhee dhufe. Maali jechuun keessa hin oolamu. Wanni hin qabadhee dhufees maali yoo jettan, ni agartan. Akkuma viidiyoo gubbaratti arguu jirtanitti, jara waan isaan jechuuf jiran ni agartan jechuudha. Saa karaa guuttadhaatii karaa seeraatiin koottaadha maal jaan. Hayyee, karaa seeraatiin guuttannee dhufne. Yeroo nuti dhufne maali, manni cufaa, ulaan hin jirtu, telefoonni nu jalaan kaasan, maal jechuu akka inni duba sila. Nuti ijoollee xixiqqishoodhaa kaasii fichii hedduu nu oofan, dalagaa irraa mishkula nu godhanii. Nuti ijoollee daa'iman taane. Ka dalagaa irraa mashkula nu gootanii, koottaa karaa guuttadhaa maalree karaa seeraatiin maal jettanii, gizaa nuti dhufne ulaan cufaa, telefoona kaaftan, maali akka kun silaa? Akkinni gaariidha akka kun. Maali si uummata isin ilmuma namaatiin, ilmi namaa maaluma kana garaa jabaata. Ayi. Maaluma rabbi isin godhe, waan keessan isin gaafachuutti hin jiru, waan keessan isin kadhachuutti hin jiru. Jaartii tiyyaan isin gaafachuu jira malee mush waan biraarraa isin gaafachuutti hin jiru bara. Kan fi harakaa tana gootanii mudiina irra qabattaniif. Moo akkana jettaniiti, gizaanan durrii dhiisee durrii homattanii, durrii arrabsitanii, maal jettanii jira, gizaanan durrii dhiisee hobaa kiyya dhufe qabdanii mana keessa waan biraa na godhuu yaalii qabdan moo maal silaa? Anumaafuu hin gallee wallaahi yaadni keessan kun. Yaannummaan keessan kun naafuu hin gallee wallaahi. Micciir Turiinaa, obboleettii Turiinaa kana eenyu maqaan isii? Munaa. Maali? Jaartii tiyya isiin tun eegaan jee, ayyee yeroo duraallee hin hubanne, mokkorriidhaan wanta na godhu jirta micciir. Eessa fuute maal jee akkaan malee naan jechuu ture. Laakiin akkaan fuudhe hunda suuraa agarsiise, maal inni biraa? Maaltu hafe? Maaltu hafe inni biraa micciir? Ani yeroo karaa guuttadhu konnaan jette, karaa guuttadhe dhufe. Guyyaa duraatti si bira dhufe, guyyaa bira, guyyaa duraatti si bira dhufe, ol seenuun dhoorkitee. Yaani nuti kun nagayaa, karaa nagayaatiin dhufne, guyyaa haasoma isuma ijaan arkee isii biratti waan lama bichaa dubbadhee deemuudhaaf hin dhufne malee waan biraatiif hin dhufne. Mush isii si jalaa fuudhee kutu laa dantaan qabuuf, haajaan qabuuf, waan lamaan san bichaa irraa waan takka adda baafadhe, san booda murtee tiyya anuu murteen hin murteessaa jechuudha. Sii galee? Laakiin ammoo adda amma hangaan adda baafadhutti murtee murteessuu hin danda'u. Maaliif yoo jette, ichirra dhaabbadheetiin murtee murteessa. Yookiin nikaa kiyya irraa darbee akka fiite haa taatu, si hojii deemtee abbaa fedhe wajjin illee haa deemtu, mirga isiiti. Mirga isii dhiibuu hin qabu anillee. Laakiin osoo nikaan kiyya irra jiruu deemtee mush akka feete ta'uu hin dandeessu. No. Abbaan fedhee hin hayyamu waan akkanaa. Hundi keessanuu ni beektan ammaas. Abbaan fedhee hin hayyamu waan akkanaa. Ee, warri jaartii qabdan hundinuu ni beektan. Maali onlaayinii gubbaa maarri hin ta'ini? Ayi duboo sagaleen taa'achuu jira, onlaayinii irrattiin ol bee akka uummanni kiyya na dhaga'u dubbachuu jira. Hayyee, yeroon ifin onlaayinii dhisee karaa nagayaatiin miilaan deemaa isin dhufee, maali manni cufaan, bilbilan kaaftan, maali yaadni silaa akka kun? Yaani akkam isin goggora, akkam ta'uu feetan? As jidduutti na miidhuu feetan moo maali silaa? Wallaahi naafuu hin gallu yaadni keessan. Ahoo ummata mujrima, wallaahi ummata mujrima. Ummata mujrima, isin hundinuu mujrima halaas. Turinaati jallee mujrima deebistanii jijjiirtanii jirtan, isinillee na jala wallaahi. Gara mujrimaatti jijjiirtanii jirtan. Maaliif yoo jettan, namni gizaa hojii mujrimaa sana eegalee waan biraa irraa quba hin qabu jechuudha. Waan biraa hin yaadatu. Inuma hin yaadatu waan biraa. Waa'ee karaa silaa nagayaa, waa'ee karaa silaa kheyrii. Inuma hin yaadatu karaa hamtuutii fi karaa sharritiif kana malee, waan hamtuu malee hin yaadatu waan biraa. Maali qalbii teessanis hin goggoyte? Qalbii yoo isin goggoyte, qalbii ibjiisaaf hammata maal taatan? Maal nama rabbii isin godhe? Qalbii isin goggoge? Yoonii fi habeekaa akkana jechuu jirtan taatees, osoo beeytanii, osuma beeytanii yoonii fi akkana jechuu jirtan taatees, karaa irraa deebi'aa ummata. Karaa nagayaa deebi'aa, karaa nagayaa deebi'aa. Yaa'ii dhiisee maarree rabshaa dhiisee maal maal jedhee onlaayina gubbatti ol ba'ee dubbata michee. Rabshaa dhiistu duboo, rabshaan takkaffaan tana silaa jaartii namaa tana, ta jaartii namaa tana maa bakka firra itti hin goone? Maa jaarsaaf hin deebisneef? Hayi. Ka jaartii namaatu jaarsaaf hin deebisne rabshaa dhiise. Ani rabshaa hin barbaadu maarreedha jedhe. Mujrimummaan tee sirraa mul'atti adeeroo. Adeeroo, dhageeffadhu, mujrimummaan tee sirraa mul'atti. Arallee borullee mujrimummaa dhiisuuf hin deemtan laaleetiin akkatti isin arkan. Si galee? Arraan tanarra warra irra bilbileetiin jira, warra itti himeetiin jira, warra biyyaa irratti jechuun abbaa isitti bilbilee itti himeetiin jira, ummaa isitii fi abbaa isittis tamaam. Laakiin isaanilleen ammoo waan biraarra jira, obsiin aan jaan dawwallee nuti itti hima. Hanga isaan dawwalanii itti himan bichaan obsaan eeggachuu jiru. Ammus waan bira wallaahi. Hanga isaan dawwalanii isinitti himan bichaan obsaan eeggadha. San booda nin beeka anu. Wallaahi anu san booda nin beeka, si galee. Takka bakka turiinuma tanaa sii dhiisu, si galee. Takka turiinuma tanaa sii dhiisee isumaa fi obboleettii sii teetu tanaa jaartii godhachuu isaan lachuutu walumaan. Eegaa yoonii fi kaniif akkas hin barbaanne taate, maali wanni jaartii namaa bira qabdee bira teessistuuf? Dalagaa kutte, dalagaan erge, dalagaa erti maarree sababa adda addaa dhiyeeffattee. Maali boo sobni guddaan kun? Ati ilma dhiiraatiimi, maali kijibni guddaan kun? Xiqishollee ofirraa qaanfadhu kaa. Maali namni ni qaanfataa? Xiqishollee taatu qaanfadhu kaa. Namni waa xiqqollee taatu, maali boo, safuun beektu? Hayi. Ifii mujrima taatu jaartii namaa fuutee mujrima goota? Obboleettii jaartii tiyyaa jettee fuutee mujrima goota? Hayi. Deebisi kara kiyyaas. Yookiin gizaan seeraan isin dhufe, seera saniin karaa nagaa isin gizaan isin dhufe na yoonii fi waan qabatamaa yaa'u jiraattan. Taa'aa na eegaa, gizaanan dhufee akkasina dubbadhaa, waan adda isiniin beeyyoo jiraate sadda baafadhaa waa hundaa'u. Ani waa hunda adda baafadheetiin jechuun akkanatti waa hunda tartiiba galfadhee isin deemu jira malee akkanumatti lafaa kee jirtu isinitti oofutti hin jiru. Bilcheeffadheetiin waa hundaa'u bilchaattuun isinitti deemu jira. Siigalee? Bilcheeffadheen bilchaattuun isinitti deemu jira malee mus jirtuun isinitti deemutti hin jiru. Barate akkanuma jirtuun dhiibu jirtaa boo. Maaluma rabbi si godhe? Hin fudhadhu duree siifan. Osoon beekuu sumaafuun fudhadhuu haa. Osoon jaartii tiyyaa beekuu jaartii teetii miti jettee gizaa achi qabde maal jechuudha yaani? Maaltu si keessa jira? Maal si keessa jira sanas baasi. Ifii fuudhuu feeta moo saahiba keetiin jaalatte moo obboleessa keetiin jaalatte moo eegaa adda baasi bakka tana. Yoo karaa sanirra jiraattees, wallaahi billaan isii bichaa natti as baasite. Guyyaan amma warri isaanii bichaa naa irratti ol dawwalu itti himu, guyyaan isin bira dhufe karaa nagayaatiin kophaa kiyyallee waan hin dhufuu dhabeefi jira malee mush isin sodaadheetii miti, sii galee. Isin sodaadhee osoo hin taane, namni takka waan akkanaa kana gizee haasa'uu, gizaa dubbatu, nama fudhateeti dhaqa. Mush kophaa isaa dhaqu mush sodaafi kana osoo hin ta'in, nama fudhateetuma akkuma seeraatti, akkuma heeraattu jechuudha. Nama fudhatee dhaqa. Nama lama sadillee haa taatu, nama takkallee haa taatu, nama jabaa, nama haasa'uu danda'u fudhatee dhaqee taa'ee haasa'uu akkasii fudhatee deema waan isaa, jaartii isaa. Ani waa lama qofa isii gaafadheetiin, yoo isiin ka jaarsa kiyyaa miti jettu taate, yookiin yoo ka jaarsa kiyyaa ulii isa hin barbaadu ittiin deebi'u ka jettu taate. Maasalaamaa, rakkoon qabu sana anaatu waggaa san dhaabbinsatti akkanatti nikaa kiyya irraa buuse jechuudha. Nikaa kiyya irraa buuse, san booda deemtee akka feetaa taatu mirga isiiti san. Karaa barbaadde, karaan hundinuu banaadha, karaa barbaadde adeemtu. Laakiin osoo nikaan kiyya irra jiru gizaa isin deemtee waan hin taane haasoftee hawaasaa fi ummata biratti, daawwattoota biratti jibbamtuu gizaa isin taate, ani waa hedduun na dhagahama. Wallaahi. Hay aboo bar, wallaahi akkasuma wajjin maaliif namni mi'aa jaartii beeku ni beektan jeetiin yaada. Tuqaa isii hin danda'u. Dhugaa rabbii feetaan, wallaahi tuqaa isii hin danda'u. Laakiin hanga jaartii tiyyaatti yoonii fi ammoo nikaa kiyya irraa bu'e, wallaahi akka feetillee haa taatu, laakiin yooniif hin danda'e du'aayin godhaafi, yooniif hin dadhabe hin dhiisa. Si galee? Egaa jireenya mataa kiyyaatiin jiraadha san booda. Malee deemee isin wajjin mataa if hin dhukkubsu. Isin wajjin yeroo hunda deemee kana mujirima ta'ee, maal ta'ee, hawaasa bira jibbamaa ta'ee, maal ta'ee hin barbaadu akka san. Nagayaanin biyya namaa keessaa jechuun karaa biyya kiyyaa nagayaan deebi'a haadha abbaa kiyya biratti. San booda jireenya mataa kiyyaatiin jiraadhaa jechuudha. Egaa ani kun waa dhabee biyyaan dhufne, isi jechaan biyyarraa dhufe malee. Maali gooti, jaartii ni qabdaa miyuu kiyya? Mee akkuma jaartii teetii san irra dhaabii ilaali. Akka jaartii teetii san irra dhaabii ilaali mee. Maaluma rabbi si godhe? Ayya. Si boo ogguma takka hin qaroomaniin jaabar, ogguma takka sammuu tanaan qaroomaa kaa, maal taatan moo? San gubbaan abbaleettiin isiitis dhuftee waa meeqa haasoftan yaa, laakiin wallaahi haasoo keessan hundaa'u na ajaa'ibsiise, waan ajaa'iba isinitti ta'a wallaahi. Yoo hubataman qabaanne ani dawwala itti hime horatti gizaaniif warri isiniif dawwale hubadhaa irraa waa hundaa'u, waa hunda adda baafadhaa. Ee dhugaa, ani gaafa isin ijoollee yoo deemtellee warra keessan dubbistee gaafachuu dandeessa, gaafadhu, warra keessan dubbisi malee akkanumatti lafaa kaatee waan biraa hin haasofnetillee obbaleetii turina dhageessee ta akkasiiti. Amma isin karaa nagayaatiin kottuu maal jedhu jirtan, karaa nagayaatiinis dhufe isin dhabe, ammoo warra keessa warra isaan irra dawwalatiin yeroo turu warra turiin irratti jechuun abbaa isiitii fi ummaa isii irratti obse anuutu irra dawwalee itti himaa naan ja'an. Reefu irra dawwale, reefu galgala kana. Ni beektan, Itoophiyaan za'araan rafti. Amma gizaa hanga isaan irra dawwalan bichaadhaan taa'ee eegu jira. Gizaa isaan irra dawwalan itti himan, qaxxitaan bakka isaan jiranitti nama fudhadhee itti dhaqa. Khalaas. Isaanuu gizaa warri dawwalee fi itti hime waa ni hubatan jechuudha. Ni baran. San booda yoo ka isin naddeebuu barbaaddu taate nin galfadha. Yoo ka isin naddeebuu hin barbaanne taate nikaa kiyyaan irraa hiika, rakkoo hin qabu kun. Kun waan laafaadha na biratti wallaahi. Akka hundattuu niin beeka jechuudha. Ta akkasitti hordoftootaa fi kabajamtoota kiyya. Wallaahi osoo lallabullee sagalilleen na qabamte. Arraan tan ammaas guutuu akka gadi hin teenye. Dalagee dalagaa irraa dhufee bakka akkanumatti nama bira dhaqee wanteechu jira. Waa kana keessa ibsuuf jira. Inshaallah rakkoon qabu, hordoftootaa fi kabajamtoota kiyyata akkasiiti. Haga viidiyoo tiyya gama dhumaatti na faana turaan isiniin jaa. Wallaahi inshaallah rabbi wajjin hin fuudha jaartii tiyya. Haga viidiyoo tiyya itti aantutti illee wallaahi na faana turaan isiniin jaa. Assalaamu alaikum warahmatullaahi wabarakaatu. Nagayaan.